اللي ممكن يجدد أبا منا هي نمو كنسي لك خاون قبا جنا نمو إني أوبرية قبا نمسمي قبا هم دساني براني تين جاجرا نمو هم ديماني جنا كبر بدن نوجين عليكم ورحمة الله وبركاته خبر جمتة فرصة خينا هورينا من تعالوا تلا شمال كفوي تمنى يا حسن اسمه جا هوي تبي جايبه هوي تبي جايبه يا رمتي والله قاعد بينو عشان نجي سمع ليدا سعر برن ما أسمو جتو بر إنما هاكو دوبت أو يعني أو فني من تيجلشني من إنسان تيجلشني فما مالك أنتمي أو سوجر أو فني ما تربي جارتي سات تيجلش رهارني أفتن أنا تسيوس إنما هيلاند يا سخية قديم تتكسر يمتو ما مالك هيلاند تقديم تقول يبرني هون إيرا كفرني تاتول إيرا بر أرجع يرى أنت نسني بوزت يا متني نعم مجن قبضني هركان قتني هيلاند تقديم تتلين وي لينجرا كنتي تساتو رنتينيا هكذا akka wogise qabdan harka keessan keessa jiru hon garde akkamatti gise hunda siitu mama seete baraka fa illaatu dhiira inni bar dhiira akka illaatu gar osoo sila isaa ifraa quba qabu jaarsummaan keessanuu isaa ifraa quba qabu salaatti dhaqe akka sii godhu beektaa sila biyyee si nyaachisaa bar biyyee maal gosa carraadha carraan akka fedhe nama godha isaa ifraa quban qabne gagguusa yaamatee dhaqee sii qabe sadii batilleen tuffii dhaabbattee hiilaandichitti itti olgadeefte iyyasa keessa haa baasu nu buditti yoon ani keessa qabe keessan gurri namtichi kana anaa fi ati qoy boo'ee keessan feetee boo anis ni bantaan hangal sii kana bakka jirtu sibaaf maqaan isii tokko yuutuubaa kana faatu eenyuusa maqaan isii tokko illee waan hin dhageeratti fakkaata yaa rabbi aashaa eenyu jenisa aashee si haa godhu aashaa maarra jenni maqaan isii yuutuubaa kanarra maqaa keetilee sagee jaartii nasru aashaa eenyu tati an abbaa keetilee baruun barbaaduu fi namaa mitati bineensa gudura osoo jaarsa kan soonni akka fedhatee silaatarra boo'inni kun illee dhiira nama keenyatti ilmaan guddifataa biyyaa bee taa'ee boo'ee takka namni kun yoo waasa godhe takkaati hoo waan nama kana goote maqaan keenya illee akka safuu oromootti illee maqaan keenya kun nun tolu dhaabbatte sila bara sila intala ayaa qabu taate jaalsa keessa irra nama aqli qabu taate dhaabbatte ci hojii duraan dhala akka harmi gaddee bartaa keessi gaddee ture yemmale sila nama yaadu tokko taate anarra bakka sitaatu anarra bakka na taatu sitaate hin ka haata fe kun jaalsa keeti miti sila jaalsa keeti amti jaalsa keete garuu anarra dhaabbatte jaalsa kan kun akka jaalsa keeti roolu dhaabbatte waatti la ati namatti fi isaa hojii haayilaandi itti gaddeefti yoo na haayilaandi itti saddeebitan fuudhee sirriitti hin bassin arguu jirtaga haraamii yaatu sun haraamii dha duraanii akkamitti ati tun dhalaadhaa baraka feetee laatu dhiiratti haay dur jirti dhalaan jaarsa wajjin nama qaxaftee turti har'a dhageenya kunoo a'uuzu billah har'a takka dhaga'oo hoji maaliif abdattee maaliin godha gaa mana keessa min barbaadee dhabee bal isuma hin argatin eega maaliin godhuu danda'a gaarraan tan harka hin seenini duraan wal hin beeyne duraan isin hin beeyne duraan isinii kana hin beeyne maaliin godha gaa carraan na godhe itu carraan na godhe irratti feetee shambari wallahi dhiichisi mirii qabda garuu akkana siin haftu malee akkanatti wanni si hafaan jirtu aashi ni dhageessaami wanni kana si hafaan jirtu takka illee sumarraa hin kafalaani akka feete jettus akka feete taatus namni biyya namaa kana keessa waliin jiru keessattuu magaalaa sanaa kana keessatti turuun tura malee yoon jaarsa kiyyallee baaseen baanaa isallee yoon isin harkaa baasee garuu naa feete kanatti osoo hin agarre haayilaandii ati isa darbattisan yoon sin garsiifne tana jala mul'isa isallee baasuun bantaa isallee isin harkaa baasu numan baasaa biyyatti seeran bulti isa barbaadee numan baasaa harki isin keessan jirtu sodachi jalallee keessan numan baasaa garuu san booda anaa feeti qophaayaa tana jala mul'isa si arguun oolaa wal arguu oolaa naa feeti inuma yoon ansii tana sin agarsiifne mana ta'u hin deebu lafee guraa hiddee deddeemu nama harkatti duu deemta nama nyaatee dhuguun fakkaattu namni nyaatee dhugu akka keessan namatti hobbaafachuu aadan isin dunu wallee jaarsa keessan sarma akka keessan kanansa sababa barbaada yaatan wallahi isin kun hin hubanne wayii sababaaf yaatan laal akkan sigoltaa yoon akkatti dhiiga maal qabdaa miti biimbee deddeemtu biimbitti biimbee kuduraa yoon dhiiga keessan akkatti keessa hin tuutin na arguu jirta la wala agarraan sin akkatti hin jilba yeroo si cabsu taa'ani quraan deddeemu quraan kuduraadha nama itti ati faanne huccuu haattee gadi deemtu nama si jaarsa kee taayilaandi darbatte gidi gidi kun dubbii enti sun akka nama kana haa hojjetu na fakkaatti wallahi way leencara fusulaa hantiite isaa garaatee jedhanii maaliin godhaga takka jettee osoo deemtu atilleen osoo isisan illee rahmata xiqqoo laatu qabaachuun ol jeessa eegu gugu haati manaa isaa sun taakka xiqqoo laatu namni kun akkana ittee isiin tunillee na gargaaru maltu anaa asirra bo'u kana osoo agartu atilleen tirfee jira beektee haayilaandi naa eegaltiin taldhalaatti silaatee akka feetellee taatu anaa asirraa bootan osoo agartu cittoo deemtu cittitti anaa fi ati gaaraa arguu jirta yoon akkatti
maal bar waan takka nama ngeessu takka tokko hafuura kiyya kana irraa naftu afuufaat yerraa naftu sanumaa yoo nan bakka isin kuchiifne na argu jirta yoo nan bakka isin kuchiifne na argu jirta yoo ilmaan hin keessan guddifata sokutuu baadde walii tatteenye gaa haga katti garaa kana guddee kanan baatu jaarsa keetillee dhiisuun taa'u sillee dhiisuun taa'u yoo nan isas hidhatti ubrii isaa galchee ati bakka itti dhaabbattu sin kutin akka ijoollee malaatti cuftee ati daragataa manaa gabbaatiin ol deebuu sukutee ijoollee ittisan qoonqoo mana keessatti fixiin eeffatti garaa jabeenya kanaa dhufte anis jabaadde maali anaan namaan adda awwayii namaan addaa inni akka garaa keenyatti maantimii gisee hunda bar namaan addaa amti sii dhufateen eeffatti dhufatteen hin baantu eeffatti karaa kanaan dhufatte allafan sii jira gaa tana jala muri nuti laaddaan fakkeenya kana daraganne anillee kafaladheetin dhufe innillee kafalatee dhufe wani namaa takka nurra hin jirtu nuti deemi seenaa keenya qoradhu nu nama nu beeku barbaadi jedhu kan akkamii namni oromoon guutuudha namni nama beekni jiru namni gandi xiralti qaba aanaa qaba gaafadhu harargeen balloodha baadiyyaatti balloodha miliyaan gaafadhu nama barbaadaa gaafadhaa jedhu kun nama akkamiyyaa nama gaafadha namni seenaa keenya isiniimu nu takka nama tokko kan nu tumellee takka irraa kafalannee inni yaaliin goonee dhiifama godhuufi turre malee santu irra garuu karaa kanaan deebiin saamanii walleenu edaa nama galaarraa kun akka nama gooti harkeetiin jiraamna isintu na barsiise gaayee akka feetillee taatu isintu karaa kanaan dhufe isintu na qaraayise anilleen kalaas gamaan godhate efesin fuula kiyya duratti jaarsa kiyya harka hudduu duubatti hiitanii jaarsa kan kennamatti yaammatee akkanatti caqabu efaatillee wajjin eegalte walii tatteenya gaanii edaa duraan dhiira qofan sa'u jiraatillee duuba jirta si duuballee kabiraa jiraachuun oolu eessatti hin taaree bakka itti taa'uun qabu anis ganaa buusa barbaaddeetiin gaa walii qabadhee lallabadhee walii gabbaa nagaa walii akkas ganaa gaa deemee dalagannu hin jiru gaa dalagannii nu hin jiru kana halkanii guyyaa dalagaa olgannee wal barbaada akkam jette ganaa hafira kee maqaa kee himatullee hashannummaa gandummaa kee himatullee dhiisuun taa'uun gaafa rabbiirra na dhaabee isin harkaa baasatti wal barbaadna ganaa feetis haganda kee himatullee haganda jaarsa keetii himatullee sanis ni jirti dhiirti wati isarraa kafalus ni jira anaa fi atis hundee wal barbaadnee gagana haganda kee himatullee fira keetiin ti ganda kee himatullee an dhiisuun taa'u tanama fi furaa dhabe efaati dhuftee na feete an sin tuyne sillee mee duraan isin sun obboleettii yaa kun aarifatuun oosuu tayyattuun mana keessa ture malee isilleen isi jaarsa wajjin gabbaatee kana dareetin seene garee hedduu qabdan silaa warra dhiiga namaa dhuguun beekamu dhiigni namaa sanuu isin keessa illee mul'atu kun olaaf maa yaadu tana isin hundinuun mee manuma keessa akka dhaabbattee ilaalcha sitti ol darbisanitti mee kootu dhiira taatu kunoo bakka kanaati kootu jaarsa kee baasillee naan jettu mee dawwaliitu manatti himee naafillee dawwaliin anaarra qaban kee barbaadee si dawwalaati maagisan si dawwaliitu lim godhuudhaa miti cufsanii keessatti tattaa'uudhaa miti dawwalaantu bakka kanaa jira dhiira jechuun namni gisee nama qabe boo nama akka keetti nama keetti harkaa qabu agaayii yookaan waan akkanaa kamalee yookaan yoo dhiira taate bakka kanaa kottu fudhadhu kana maal jiru dhageenyi hace dhufoonni cufatee funduuqatti hin deemu hantuutuma bashoo dheessuni hantuutuma bashoo dheessu rabbi sin godhe maa gatteessanii mana keessan bakka hin wayifuu qabdanii waan qabdaniif sanuun waan nan jireenya as bee dubbadhe si'a akkanaa kanaa qabnee dhiira taa'u as bahantee dhiirti ana dhiiretti dhuftee yaasa kan harkaa fuutu yoo jettan silaarra bar isinin garsiisaani san hunda akkas wal arguu teenya garuu hundaafu maraafuu kana naftu wal arguu teenya akkas gaa oromooti isinillee dhiifama naa godhaan aareetii waa hunda haasa'u jira garuu dubbiin baay'ee na guddee viidiyoolee waraabanii hunda gaddisu jira isinillee arguu jirtanii waan isinin jawullee qabu isinis arguu jirtanii fi jettanii akkasii inshaallah du'aayi naa godha abbaa irra aanu rabbumaa beeka abbaan haqaa irra aanaa miti tolchee irra aanaa taa'anii ol diibanii mana keessaanii bu'aa ooluun faayidaan qabdu harkeetiin jira ganaa illee mudhiitii jedhee abbaa manaa kan jedhamu kunis lafa ka'uun qaba gana namu inni obboleeyyan qaba namas ni qaba hunda isaanii biraan ittiin gaagara namni hundi deemanii gana akka barbaadan wajjin hagan gaa bakka irra geeganas deebi'ee isin himuu isinis akkas idaan hagaan naa jiraadhaa waa hundaa'u gaa akkamitti jiru nokkona jee isin hime haga viidiyoo biraati walitti deemnu nagaan naa jiraadhaan isin hin jaasin hin obboleeyyan